Hello, akkam ooltanii? Ajajaa Waraana Bilisummaa Oromoo Zoonii Lixaa Jaal Marroo Dirribaa, fayyaa keessanii, akkam jirtu? Nagaa, nagaa, akkam jirtu atis? Naguma. Tole, har'a egaa Jaal Marroo, dhimma addaa qabadhee sitti dhufee, dhimmoonni addaa amma jiran ajjeefamuu artiist Hacaaluu quba qabdaa. Mee asirratti maal jetta? Maaltu sitti dhaga'ame? Miira akkamitu sitti dhaga'ame yoo ajjeefamuu Hacaaluu dhageessu? Hayyee, ajjeefamuu artist Hacaaluu Hundeessaa halkan edaatiin dhagahee, yeroon jalqaba dhagahe hin amanne. Amanuu jechuun hin ulfaata amanuuni. Ergan dhagahee dhugaa ta'uu wanti sun haaluus hin danda'amne, tokko akka abjuu keessaa dammaquu wayii tokko ennaa ta'e dhuguma ta'uusaa hubadhe immoo waan sadiitu natti dhagahame. Tokko, baay'een aare. Inni lammataa, garmaleen gaddee. Inni sadaffaa ammoo nin qaana'e. Nama qaanessaa, nama aarsaa, nama gaddisiisa. Duutii artistii kanaa jechuu kooti. Oromoon hin ulfaata. Haasa'uun illee baay'ee namatti ulfaata. Hin ulfaata. Na gaddisiise, na aarse, na qaanesse. Kanuma sadantu natti dhagahame yeroon waan kan dhagahe. Tole, galatoomi Jaal Marroo. Gaafiin kanaan wal qabatee ka'u, yeroo ammaa kanatti Oromiyaa iddoowwan hedduutti, zooniiwwan garaagaraa keessatti fincilli dhoheetiidha. Qabeenya mootummaatis ta'ee biiroowwan mootummaan dhaabaa, biiroowwan dhaaba mootummaadhaa barbadaa'aatiidha kan jiran. Akka Waraana Bilisummaa Oromootti qophiin keessan yookiin sochiin keessan xiiqii uummataa kanaan wal qabatee maal fakkaata? Oromoodhaafis maal dhaamtu? Ani waanin jechuu barbaadu, duutii artist Hacaaluu Hundeessaa du'a nama tokko, nama lamaa osoo hin taane, du'a Oromoon fayyaa isaa du'ee jiraachuu agarsiise malee, kana duras duuti hedduun inuma ture. Nama qaanessannin jedhellee sadarkaa tuffiin keenya irra ga'edha mul'ise. Nama gaddisiisaa, nama qaanessaa, nama aarsaa. Kanarraa siyaasni tolfamu kamuyyuu jiraachuu hin qabu yaada jedhudhan qaba'anii. Artist Hacaaluu Hundeessaa dhugaaf dhaabbatee dhugaaf wareegame. Dhugaa sanatu immoo galma hin geenye. Innis sanuma dubbateetu lafa dhugaan dhaabbattetti, bakka immoo Oromoon isa barbaadetti argameetu wareegama Oromoof kaffalee darbee. Sanarraa siyaasni kamuu tolfamuu hin qabu. Uummanni Oromoo ammoo waan irra gahe, sadarkaa irra gahe, roorroo mana isatti dhufte sana mana nama hundaa geessedha arge jechuudha. Wanti amma Oromiyaa keessatti deemaa jiru hojii manee Oromoof kennamedha. Oromoon kanaan duras dubbadheera. Har'as irraa hin dhiisu. Waca du'a nama tokkoo, hidhamuu nama tokkoo fi daqiiqaa emotional ta'e sana qofaatti wacee deebi'uu, hojii manaa akkasiisaa kennamu keessummeessuun irra hin jiraatu. Artist Hacaaluun waan itti amanuuf wareegameera. Lafa dhugaa dhaqeera. Oromooni isa kanatti dhiggitii gochuudha qaba malee, emotional ta'ee yeroo marraa yerootti amma immoo du'a Hacaaluu wal qabatee Oromooni kumaatama siichi du'uuf deemu gaa mannaa lakkaa'u malee tilmaamuun nu rakkisa. Kana ka xumuratti gochuu dandeenyu sirna gabrummaa Hacaaluun illee qeeqee ittiin wareegame buqqisuu qofaan ta'uudha qaba. Kanaan dura waa dubbadhe qaba. Yeroo Jaawaar Mahammad yaaliin ajjeechaa narratti taasifame jedhee uummanni Oromoo hiriira bahe jennaan, hiriirri kun hiriira itti fufuu hin dandeenye, boruu Jaawaaris haa ta'u namoonni kaan gabbahanii sin gaha yoo jedhan ni dacha'a waan ta'eef, hiriirri akkasiin dacha'u kun ijoollee keenya keessaa nama wareeguu hin qabu. Yoommoo hiriirri kun itti fufuu qaba ta'e, Jaawaariinis borka ittisuu danda'u sirni kun yoo buqqa'edha ka jedhu dubbadheen ture. Ammas kanuman irra deebi'ee dubbadha. Hiriirri amma bahaa jiru, Oromoon diddaa aarii dallansuu qabu, dallansuu emotional yookaan miiraan guutame qabu ta'uutu irra jiraata. Artist Hacaaluuf hiriirri bahamu eenyuyyuu dhorkuu hin danda'u. Dhaabni siyaasaa kamuyyuu maal jennaani, jaalala uummataatu isa keessa jira. Anaanuu dabalatee nin jaaladhaani. Artistii kabajaa qabu, hundi keenya dhaggeeffannuuf jaalannu, akkuma ofiisaa gaafa mana hidhaa ture "Hidhaan qoraasuma dhiiraati" jedhe abbaan koo jedhe artist Hacaaluuni. Akkasuma artii keessattis muuziqaanii Galaa dhiiraati. Iddootti dhaggeeffattee lafa dadhabdetti galaa sii ta'e hamilee sitti horu, hamilee keenya, galaa keenya ture jechuun muuziqaan Hacaaluu waan ta'eefi jaalala sanatu nama kaasa. Jaalalli sun emotional yookaan miira qofaatiin kan ka'ee xumuramu ta'uu hin qabu. Artist Hacaaluun siidaa Minilikii irratti ilaalcha qabu yaada kenneetu darbee, yaadi suni balaaleffannaa fi akkasumas ajjeechaa, yaalii, doorsisa waan akkasiitu irratti akka gaggeeffamu, inumaa ifaan ifatti immoo yeroo gabaabduu keessatti si obbaafachiisne jedhamutu ta'e. Kana jechuun sabni kaan sirna ijaarrate akka itti jaallatuu fi goota ofii namummaan jiru osoo hin taane reeffa isaattu dubbachuu akka hin dandeenye ka argisiise yaalii ajjeechaa akkasii achi immoo milkaa'eetu ta'e waan ta'eef, Oromoo yoo xiqqaatee xiqqaate homaa gochuu hin danda'u ta'e, siidaa Hacaaluun qeeqee irratti wareegame illee buqqisee galuutu irra jiraata. Kana achi ammoo itti fufiinsaan qabsoon kun galma ga'ee duuti ka dhaabbachuu danda'u mirga abbaa biyyummaa, walabummaa fi birmadummaa Oromiyaa gaafa mirkaneesse qofaa ta'a waan ta'eef, kanarratti hojjetamuu qaba. Kallattii qabaachuudha qaba. Mootummaan amma jira jedhamu kuni qabsoo Oromoo hate. Kaleessas, har'as, borus kan hin dubbadhu, ammas Artist Hacaaluu Hundeessaa waan inni irratti wareegame ittiin hatuuf, ittiin dhaadachuu fi gaafa inni jiru doorsifamaa yeroo turetti eegumsa hin goonee fi gaafa inni du'u immoo ittiin dhaadachuu fi injifannoo wareegama isaa hatuu, seenaa isaa jal'isuu, akkuma Elemoo Qilxuu, Baaroo Tumsaa kaleessa kanaaf wareegamanii nuti immoo isaan irraan dhufne jedhanii waan akkasii tolfatan irraa tolfachuuf fiiguu sana miti ka ta'uu qabu. Seeratti silaa dhiyeessuu hin dandahanii, nama abbaa godhe hin beeknu, sichi qorannee uummataaf ibsina jedhu beeku. Uummanni kana jala deeme akka hin hordofne boor kanumaan ukkaamame hafa. Gaafa Eebbisaan ajjeefame hin beeknu, xiiqiin sun nu keessa bulee daa'ima taanee sirba isaatis anis ni beekna. Gaafa Daadhiin kaleessuma ajjeefamu namni waa jedhe hin jiru. Yoosef Gammachuu yeroo du'e namni waa jedhe hin jiru. Usmaayyoo Muusaa yeroo du'e namni waa jedhe hin jiru. Hedduu gaafa Maaramee Harkaafaa ajjeefamte namni waa jedhe hin jiru. Kuni deemee deemeetu tuffii Oromoo sadarkaa inni irra gahe Hacaaluu irratti nu argisiise. Kanaaf na qaanistee kan hin jedhu, Oromoon saba qaanii taane. Isa kana jechuun barbaada. Du'a isaarraa siyaasni kam hojjetamuu hin qabu. Dhiigni isaa iggitii godhatee firii ta'uudha qaba, guduunfamuudha qaba. Baay'ee ulfaata, dubbachuun si rakkisa jechuudha. Miira keessa nama galchallee, nama aarsallee, nama gaddisiisallee. Tole, galatoomi, ajajaa Waraana Bilisummaa Oromoo Zoonii Lixaa Jaal Marroo Dirribaa. Kanumaa wal qabsiisee har'a gaafiin kiyya kan irratti xiyyeeffata. Qeerroon yeroo ammaa kana irra kana bahe akka manatti hin deebine, yoo xiqqaate xiqqaate siidaa Haacaaluun qeeqee fi dhimma inni kaasee irratti wareegame sanallee ta'u buqqisee manatti galuu qabaa waan jedhu nu kaastee jirta. Mee xumura irratti, sitti hin dheeressu gaa har'a, mee xumura irratti maal nuun jetta? Akka Waraana Bilisummaa Oromootti dhaamsa maal qabdu? Akka ajajaa Waraana Bilisummaa Oromoo tokkottis maal dhaamta uummata Oromootii fi salphina Oromoon amma keessa jiru kanaa fi dhaamsa itti qabdu maalidha? Karoorri qabsoo itti lafa keessus maalidha? Ayyee, Waraanni Bilisummaa Oromoo kaleessas, dheengaddas, har'as, borus qabsoo bilisummaa Oromoo bifa kamiinuu sharafuu hin danda'u, hin sharafuu fi sanaaf lubbuu kennaa jira. Yeroo kamuu caalaa immoo amma wareegamni inni kafalaa jiru, keessumaa immoo naannoo sochii Waraanni Bilisummaa Oromoo jiru, Oromoon jiru illee wareegama inni kafalaa jiru hunduu quba qaba. Wareegamni kun ammoo dabaree wal faraqaadhaa bakka kaan dhaqee, kaleessas kan jechaa jirruu fi turre, wanni har'a dabaree dabaree na cabsaa, si cabsaa, nu cabsaa deemu kuni nu nanqatu. Oromoon gabrummaa gaafa Walloo irratti jalqabe Boorana osoo hin gahiin, Wallagga osoo hin gahiin akka inni hin dhaabbanne beekamaadha. Garuu walirratti dhiisuutiin dabaree dabareetiin cabne, har'as dabaree cabaa jiraachuu keenya. Kanaaf warri Waraanni Bilisummaa Oromoo itti jiru boru iddoo hunda ni ga'a ka jedhamaa ture kan argisiise taateen eda galgala ta'e kunis waan ta'eef, Waraanni Bilisummaa Oromoo hojii isaa silaaftuu amma waan miira keessa galee hojjetu addaa, karoora addaa qabaatu hin qabu. Lafaa qaba. Karoorfatee har'a, boru, iftaan eessa geenya ka jedhu jechuu. Qaamuma sana keessatti waan dalagu dalaga har'as. Uummanni Oromoo ammoo yoomiyyuu taanaan, eessattuu taanaan Sagaleen isaa kallattii adda addaan butamee itti dhimma bahamu inni obboleessa kee ajjeese siif akkan hille baruudha qaba. Yoomiyyuu taanaan yoomiyyuu har'a anaan fira si fakkeeffate siitiin waraanu gaafa sirraa xumurate akka anatti deebi'u beekuutu narra jiraata. Kanatu ta'es. Kanaaf uummanni Oromoo emotional ta'e yookaan miiraan guutameetu adeemuu qaba osoo hin taane tasgabbiin adaba godhatee iggitii dhiiga ilmaan Oromoo ka dhangala'ee kanatti gochuu waan isa dandeessisu kallattii tokko qabatee mootummaa hin qabu. Mootummaan amma jiru mootummaa Oromoo miti. Har'as dubbanna gatii duutii Hacaaluu nu aarseef nu qaanes yookaan nu gaddisiiseef osoo hin taane kaleessas ka jechaa turre mootummaa hin qabu. Mootummaa isaaf dhaabbatu miti. Sirna isa tiksu miti. Hacaaluun silaa nama tikfamuu malee ture. Boruu eenyutti deemaa jenneetiniin immoo tilmaamuutu nurra jira. Ijoolleen keenya hedduun Finfinnee keessa jiraatan mootummaa kana qeeqanii rakkoo biyyittii kana keessatti deemaa jiru qeeqan hundumti isaanii saaxilamoodha. Isa wanni Oromoon mammaaktu namni isa du'eef booha duuti immoo ka jiruuf boossii jedhani. Ammallee eenyuuf bu'amaa jira eenyutu immoo itti aana ka jedhu hin beeknu. Kanaaf uummanni kun ilmaan isaa tikfachuutu irra jiraata. Tikfachuuf ammoo sirna isa tiksu tolfachuutu irra jiraata. Maaliif nama tokkee tokkeen iddoo inni jirutti tiksitee hin dandeessu waan ta'eef sirna kana tiksu tolfachuutu irra jiraata sabni kun. Kanaaf yeroon isaa immoo kaleessas hin turre, ammas hin turre, borus hin jiru. Kanatu Oromoo dhaansisiisa waan ta'eef kanarraa bayyanachuu irraa fayyuutu nurra jira. Yeroo isaa amma jennee murteessuutu nurra jiraataa jechuudha. Dargaggoon keenyi miira qofaan deemuun irra hin jiru. Namni isa ajajuun itti hin jiru. Amma jaarsa abbaa gadaa beekaa jedhanii gadi bahanii ol isa dachaasuun itti hin jiraatu. Waan iyyaa jiruuf waan barbaadaa jiru kanatti guduunfaa osoo hin godhiin deebi'ee galuu hin qabu. Waraanni bilisummaa Oromoo immoo kaleessa iyyuutti jira, ammasitti jira, borusittuma jiraata waan ta'eef kana bira ni dhaabbata. Yoomiyyuu taanaan Oromoon osoo biyya ijaarratiin deebi'ee hin galu. Dhagaan darbatamaa jiru hundumtiyyuu Oromiyaa keessatti waan ta'eef lolli mana kee keessatti gaggeeffamu dhagaa sitti darbatamu yoo siitiin dhabe foddaa mana kee illee dhabu jechuudha. Dachee Oromiyaa irratti ibiddi kun kan qabate waan ta'eef ofirraa osoo dhaamsiin deebi'uun irra hin jiraatu. Bakka jiru hundumaatti ammoo miidiyaan jiru siichi mootummaan kun abbaa irreeti. Ammuma irraayyuu bakkoota hedduurraa sooshaal miidiyaan badee jira. Bilbillis baduu mala waan ta'eef Oromoon naannoo jiru irratti beekaa qaba waan ta'eef hoggana iddoo jirurraa of keessaa baaseetiniin wal dhagahee gara handhuura biyyittii isaa Finfinneetti adeemuutu irra jiraata. Irraa buusuutu irra jiraata jechuudha. Warra qaanii tokkollee hin qabne garuu saba guddaa kana qaaniitti nu galche kana seeratti gochuutu irra jiraata. Dhaamsi kiyya uummataaf qabu kana. Ka ala jiru ammoo wal hadheessuu, quba walitti qabuu, wal hamachuu, walitti gungumuu, gatii wal dhoowwachuu osoo hin taane maaliif artist Hacaaluus namni hedduun yeroo hafuurse afarseetu ture waan ta'eef kuni irraa baratuu qabna. Nama keenya hafuursinee afarsinee balaa abiddaaf laachuun nurra hin jiraatu. Qaawwa sana duuchee wal ta'ee tokkummaan qabsoo kana galmaan ga'u irratti akka hojjetu dhaammachuu barbaada. Fayyaa ta'e atillee. Tole galatoomi ajajaa waraana bilisummaa Oromoo zoonii lixaa Jaal Marroo Dirribaa yeroo biroo keessoo wantoota yookiin gaaffiiwwan birootiin akka walitti deebinu abdiin qabaa. Yeroo gaarii qabaadhaa, fayyaa ta'a, jajjabina isiniif hawwina. Ayyee fayyaa ta'ii uummata Oromoo artist Hacaaluu Hundeessaa akka malee jaalatanii fi qabsoo keessatti weelluu isaatiin qarame ittiin of bare akkasumas immoo maatii nama goota akkasii Oromoof gumaache hundumaa fi maqaa waraana bilisummaa Oromoo fi qabsoo bilisummaa Oromoo hundaanii gadda nutti dhagahame ibsachuullee hin barbaada. Hacaaluun hin duune maaliif jennaan seenaa siidaa mul'ataa dhaloota onnee Oromoo keessa darbee siidaa onnee maatii akka jirtu miti hin diigamtu. Kanaaf maatiin isaas nama kana Oromoof kenne waan ta'eef namni kun immoo Oromoo yeroo isa barbaadetti bakka barbaadametti argame waan ta'eef gaddi kuni gadda Oromoo hundaa garuu immoo lafee ittiin cabnu kan osoo hin taane Ittiin keessaa gabrummaa keessa jirru, qaanii keessa jirru keessaa bahuuf tokko taanu ta'uu qaba jechuu barbaada. Egaa kanuman jedhaanis fayyaa naa ta'i. Tole, galatoomi. Ajajaa Waraana Bilisummaa Oromoo Zoonii Lixaatti Jaal Marroo Dirribaa, anis jajjabina isin hawwa, yeroo gaarii qabadha. Hayyee, fayyaa ta'i.